Akkam jirtan kun Roobeeraadha. Ogeessa maashina huccuu hodhaati. Namoonni tokko tokko gaafii gaafachaa turtanii gaafii sana gabaabumatti isinii deebisuudhaaf warri hubannoo akkasiis hin qabne akka bartaniif garaagarummaa maashina diijitaalaa fi maanuwaalii garaagarummaa isaa isinitti himuu barbaade. Diijitaala jechuun maashinoonni kan keenya ammayyaawaa isa ta'e jechuudha gabaabumatti. Ammayyaawaa ta'ee gosoota sadii jira isaan diijitaala jennus. Inni biraa inni tokkoffaan direct driveidha. Inni lammaffaan semi auto. Inni sadaffaan immoo full automatic kan jennudha jechuudha. Isaan sun hundinuu garaagarummaa qaba. Amma kan irratti dubbannu direct driveidha. Namoonni baay'een warroonni uffata aadaa mana uffata aadaa qabdan garmentii xixiqqoo isa uffata biyya keessaa hojjetanii wantoota garaagaraa kan hojjettanii yeroo baay'ee kan ittiin fayyadamanii direct drive itti fayyadaman. Direct drivein maanuwaal irraa kan adda isa godhu wanta biraa osoo hin ta'in maashinoonni tokkuma garaagarummaan isaanii motorri inni maanuwaal irra jiru teebilii jala jira. Motorri isin argaa jirtan inni kun jechuudha. Teebilii jalatti argama. Kan maashinicha sochoosu maaliidhaan sochoosaa? Beeltiidhaan sochoosa jechuudha. Yeroo hojjennu beeltiidhaan sochoosa. Beeltiidhaan mataan maashinii naannaa jechuudha. Kan mataan maashinii yookaan main shaft inni jennu maaliidhaan naannaa? Beeltiidhaan naannaa jechuudha gabaabumatti. Inni direct drive kan jennu motorri bifa ammayyaan xiqqaa ta'ee mataa maashinii irratti hidhamee kan hojjetame jechuudha. Galatoomaa isiniin jedhaa. Koppii liinkii sheer gochuun dagatinaadha. Kun Roobeeraa Guddataati. Ogeessa maashina huccuu hodhaati. Galatoomaa.